Yaa afaan Oromoo wannin sidhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Dhaggeeffatoota takkaa dubbiftoota kabajamoota. Wanni nu gammachiisu hiikaa ma'naa Qur'aanaa kan kitaaba Fatxu Rahmaan bitafsiiri ma'aani Qur'aan je'amurraa waraabame afaan Oromootiin isinii dabarsu. Namni kitaaba kana afaan Oromootiin barreessee qooqa isaatiin dubbisu Sheekh Muhammad Rashaad ilma Abdullaahi Harar Carcar. Itti dhiyaadha. Dursoo suuraan tun suuratu Shuuraa jedhamti. Isiin suuraa Makkaati. Aayata 23, 24, 25, 27 malee. Isiin ta Madiinaati. Aayaanni isi'ii 53, lakkoofsi isi'ii 42. Isiin eega fussilatii buute. Bismillaahi irrahmaan irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Haamiim ciin siin qaaf. Ma'naa jecha haamiim ciin siin qaaf jecha'a rabbumaatu ma'naa itti fedhe beeka. Kadhaalika akkasitti yuuxii ilayka sii hima yookaa si barsiisa. Wa ila alladhiina min qablik warra si duralleedha warra si durallee barsiisa ambiyootaaf dhaama. Allahu al-Aziizu al-Hakiim, Rabbiin injifataan hikmaa qabu. Lahu maa fi samaawaati wa maa fi al-ard, wanni sam'ii fi dachii keessa jiru hundi kan isaati. Uuma'aa fi qabeenya fi karaa hundaan ta isaati. Wa huwa al-Aliy, Rabbiin kan waa hundaa oliiti. Al-Aziim, Rabbiin waan isaan hin malle hundarraa guddate kan hiriyaa hin qabne. Takaadu samaawaatu yatafaxxarna min fawqihinna, samiin torban sodaa Rabbiitiif baqayxee wal gubbaa kufu'utti dhiyaatti. Samiin torbeeysa'aa tajaheeysa'arra kuftee hanga tajalaa lafarra kuftee dachiin baqayxee gaarri jijjigutti. والملائكة يسبحون بحمد ربهم، malaayikan tasbiiha gooteti Rabbi faarsitee waan isaan hin malle hundarraa isa qulqulleessiti. ويستغفرون لمن في الأرض، malaayikonni warra islaamaa kan dachi irra jiruuf araara Rabbirra barbaadan. Yaa Rabbi, warra sitti amane kan lafarra jiruuf araarami, rahmata godhiif je'anii. Alaa inna Allaha huwa al-ghafuur, dhagayaa, Rabbiin kan warra isatti amaneef araaramu, arrahiim kan rahmata isaaniif godhu. والذين اتخذوا من دونه أولياء، warri Rabbii achitti asnaama yookaa taabota waliyyii godhate, asnaamni Rabbii keenya yookaa Rabbitti nu dhiyeeysa je'anii gabbaran takka ibaadan. Allahu hafiizun alayhim, jarasan Rabbiin dalagaa isaanii eegeti isaanirratti lakkaawa, irraa isaan gaafatu'u jecha waa takkan dhiisu. Wamaa anta calayhim biwakiil, ati yaa ergamaa kiyya Muhammad dalagaa isaanii eeydee iimaanatti isaan giddu'utti hin wakkalamne. Iimaana qalbii isaanii seensisu'uuf sin ergine. Ati wanni sirra jiru diin kiyya itti geessu. Yoo itti geessite, eegasii amanu'uu fi amanuu dhabuun isaanii harka Rabbiiti jirti, ati irraan gaafatamtu. وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا akkasitti qur'aana afaan arabaatin si barsiifne yookaa sirratti buufne. لتنذر أم القرى akka warra haadha gandootaa keessa jiru sodaachiftee akka amanan gootuuf. Haati gandootaa Makkaa. Wanni mandara Makkaatiin haadha gandootaa, haadha mandarootaa je'aniif, isi'iitu biyya hunda dura, isi'iitu biyya dura dursoo Rabbiin lafarratti uumee guddise jecha'aafi. ومن حولها ammallee akka warra biyyoota naannoo Makkaa jiru qajeelchitu'uuf. Warri naannoo Makkaa jiru warra Makkarraa hanga bayatti, Makkarraa hanga dhiyatti jiru, ammallee warra mirgaa bitaa Makkaa jiru hunda. Duuba akka sodaachiftee karaa Rabbii warra addunyaa tanarra jiru mara qajeelchituuf si ergine, qur'aana sirratti buufne. وتنذر يوم الجمع akka nama hunda guyyaa walgayaa sodaachiftuufi. Guyyaan walitti qabamaa guyyaa qiyaama'aati kan dhufu'uu taa'u. لا ريب فيه kan dhufuu isaa keessa mamni yookaa shakkiin hin jirre. فريق في الجنة gaafas namni bakka lamatti adda baya: tuuta jannata seentu fi nama tayuu, jinnii tayuu, nama Rabbitti amane jechu'u. وفريق في السعير tuuta ibiddaati, sun warra kafaree, nama tayuu, jinnii tayuu, Rabbi moromuu. ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة Rabbiin odoo fedhe ummata mara diinaa tokkorratti walitti qaba, nama hunda islaama irratti takkaa kufri irratti walitti qaba. ولكن يدخل من يشاء في رحمته haa tayuu Rabbiin san hin feene. Tanaaf jecha nama garii gabroota isarraa rahmata isaa keessa seensisa, jannata isaa keessa seensisa, iimaana isaa kennee, sun tuuta jannataati. والظالمون warri Rabbitti kafaree if miidhe ما لهم من ولي nama isaanii tolu hin qaban, ولا نصير warra isaan gargaaree azaaba irraa deebisu hin qaban. Isaan tuuta ibiddaati. أم اتخذوا من دونه أولياء si inumaa ormi kuffaaraa sun Rabbii achitti sanama Rabbi godhatanii gabbaranii guyyaa qiyaama'aa nu shafaati'iif eeggatanii? Haa tayuu wanni isaan Rabbitti qindeessanii gabbaran isaanii hin toltu, isaan hin shafaatu. فالله هو الولي Rabbiin isuma kan haqaan gabbaramu. Isa malee wanni gabbaruu haqa godhatu hin jiru. Isumaatu mu'mina gargaara, isumaatu waliyyii isaaniti. وهو يحيي الموتى Rabbiin kan warra dhumee qabrii jiru jiraachisee qabri'ii kaasu. وهو على كل شيء قدير. Inni kan waan fedhe hunda dandayu, kan wanni isa dadhabsiisu hin jirre. وما اختلفتم فيه من شيء waan isinii fi ormi kuffaaraa irratti wal dhabdan, dubbii diin tayuu, dubbii diina'aa taatuu, tan biraa taatuu, فحكمه إلى الله firdiin waan sanii guyyaa qiyaama'aa gara Rabbiiti, gara Rabbiiti deebiti. Isaatu gaafas mura, kan haqarra jiru jannata seensisee, kan haqarra hin jirre, kan badi irra jiru azaaba seensisee. ذلكم الله ربي inni nama du'e qabriidhaa kaasu, inni nama du'e jiraachisee qabri'ii kaasu, kan guyyaa qiyaama'aa warra wal dhabe jiddu'utti dubbii laalee muru Rabbii yookaa Waaqa kiyya. عليه توكلت an wahayyuufuu isattin irkadha, takkaa isatti irkadhe. وإليه أنيب an gara isaatin deebi'a. فاطر السماوات والأرض Rabbiin kan samiidha fi dachii uume. جعل لكم من أنفسكم أزواجا Rabbiin lubbuma teessanirraa beera keessan isinii uume. Hawwaa cinaacha Aadam kan bita'arraa isaa rafu fuudhee cinaacha sanirraa uume. ومن الأنعام أزواجا ammallee horii irraa, beeylada irraa dhala'aa dhiira isinii uume. يذرؤكم فيه wanni akkas isinii godheef isin heddommeeysu'uufi, dhala'aa dhiiran walirraa horsiisee horii isin nyaachisee. ليس كمثله شيء wanni Rabbi fakkaataa takkalleen hin jirtu. Rabbiin fakkaataa hin qabu. Yoo shayxaanni Rabbiin fakkii akkanaati qaba siin je'e, jalaa didi. Namni Rabbiin wahi fakkaata je'e, namni Rabbiin wahitti haajama je'e, namni Rabbiin haala tokkorraa haala tokkotti jirjiirama je'u kaafira. Waan Qur'aana fi hadiisarraa dhufe kan ma'naan isaa gubbaa yoo laalan ma'naa aayata kanaatiin, aayata dabarsineen wal dhabu, akkuma inni dhufetti qaraana. Rabbiin waa takka hin fakkaatuu yaadu'u wajji. Namni dubbii tanarraa akkaan waan isa fayyadu ida'atuu fedhe, kitaaba Imaamul Bayhaqi'ii kan الأسماء والصفات je'amu haa qara'uu yookaa dubbisu. Akkasuma kitaaba مشكل الحديث وبيانه je'u laalun ni barbaadama. Inni kan sheeyka Bayhaqi'iiti. وهو السميع البصير Rabbiin waa takkan fakkaanne, kan waa takka isan fakkaanne sun, kan waa dhagayu, kan argu, kan waa takka isarraa hin dhokanne. Rabbiin dhagayaa, argaa, dhageeyti'ii fi argaa isaa maltu, tan wanni takkalleen isan fakkaanne. له مقاليد السماوات والأرض Rabbiin kan furaan sami'ii fi dachi'ii harka isaa jirtu, kan furaan bakka rizqiin sami'ii kan akka roobaa jirtu, ammallee furaan bakka rizqiin dachi'ii kan akka waan mayruu jirtu harka isaa jiru. يبسط الرزق لمن يشاء Rabbiin Nama fedhetti rizqii bal'isa. Galata isaaf galchamoo hin galchuu laalu'u jecha. Wayaqdir, nama fedhetti rizqii rakkisa takkaa dhiphisa, isa mokkor'u jecha, ni obsamoo hin obsuu laalu'uuf. Innahu bikulli shay'in caliim. Rabbiin kan waa hunda beeku, kan nama rizqii itti bal'isuu haqa godhatuu fi kan itti dhiphisuu takkaa rakkisuu haqa godhatu addaan beeku. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا. دين الرا waan nabi Nuuhii dhaamne isinii dhaamnee isinii addeessine. والذي أوحينا إليك, ammallee waan sirratti buufne, yaa ergamaa kiyya Muhammad, isinii dhaamne. وما وصينا به إبراهيم, ammallee waan nabi Ibraahiimiif dhaamne karaa isinii goon. وموسى وعيسى, ammallee waan nabi Muusaa fi Iisaadhaa dhaamne isinii dhaamnee jirra. أن أقيموا الدين, wanni isaanii dhaamne sun diin keessan qabadhaa, arkaana isaa eegaa, tokkummaa Rabbii yaadaa. ولا تتفرقوا فيه, diin keessatti walin dhabinaa jenneen. Ambiyoonni hundi diin tokkichaan ummatatti dhufan. Diin sun tokkummaa Rabbii yaadu, ergamoota Rabbitti amanuu, kitaaban Rabbitti amanuu, malaayikaa Rabbitti amanuu, guyyaan qiyaama'aa ni dhufaa dhugo oomsuu, qadaa'a fi qadaratti amanuu. Kun waan ambiyoonni marti ergameeni. Ammoo shari'aan ambiyootaa wal dhabdi. Haa tayuu, ambiyoonni shari'aadhaa shani, isaan warra obsaati je'amanii. Kan ambiyaa keessaa dura dursoo shari'aadhan dhufe nabi Nuuhi. Isa dura heera tawxiidaa malee heera shari'aadhaa ambiyoonni tokkolleen hin finne, tokkolleen hin dhufneen. Aadam heera tawxiidatii fi dantaa jiru'uu qofa barsiisuu ture. Ambiyoonni isa boodatis hanga Nuuhitti heeruma Aadam oofuu turan. Nabi Nuuh dhufnaan shari'aa haati, obboleettin, intalti namarratti haraam tayu'uu fide. Duuba nabiyyoonni Nuuh booda dhufe kan akka Huud, kan akka Saalix faan shari'uma Nuuh oofan hanga nabi Ibraahiim dhufutti. Nabi Ibraahiim dhufnaan shari'aa haarawaan dhufe. Ammoo ambiyoonni isa booda dhufe hanga nabi Muusaatti shari'uma Ibraahiim oofan. Nabi Muusan dhufnaan shari'aa haarawaan dhufe. Duuba ambiyoonni isa booda dhufe hundi hanga nabi Iisaatti shari'aa nabi Muusa'aati oofan hanga nabi Iisan dhufutti. Nabi Iisan shari'aa haarawaan dhufe. Nabiyyoonni isa booda dhufe, nabiyyoonni nabi Iisaa booda dhufe hundi isa jala deeme hanga nabi Muhammad dhufutti. Nabi Muhammad dhufnaan shari'aa haarawaan dhufe, shari'aa guutuu shari'aan biraa duuban hin dhufne, shari'aa hanga guyyaa borutti yookaa qiyaama'atti deemtu tan ir'uu takka hin qabne. Kabura cala almushrikiina maa tadcuuhum ilayh. Karaan tawxiidaa, karaan islaamaa kan isin itti isaa yaamtan kun kuffaaratti ulfaata, warra Rabbitti waa qindeessutti ulfaata. Allahu yajtabii ilayhi man yashaa. Rabbiin nama fedhe gabroottan isarraa maraxatee waan ifii jaalatu qunnamsiisa. Wayahdii ilayhi man yuniib. Akkasuma nama gara isaa deebi'e karaa haqaa qajeelcha. Wamaa tafarraquu, warri diinaa adda addaa kun diin keessatti wal dhabanii addan babaane, gariin amanee gariin kafaree, illaa min ba'di maa jaa'ahumul ilm, eeguma beekumsi tawxiidaa isaanii dhufeey malee. Eega ragaan tokkummaa Rabbii, ragaan dandeeytii isaa waan laalanii arganirraa isaanii mul'atee beekanii kafaran. Wallaalan hin kafarre. Baghyan baynahum, haqarraa maqu'uuf jecha, akkamitti waan feenu dhabna'aaf jecha. Yahudan duraan kitaaba isaanii keessatti, zamana boodaa keessatti nabiyyicha bifti isaa yookaa asxaan isaa akkanaatu ergamu'uuf taa'a, itti amanaa, dhugoomsaa jechaa gartee itti amanu'uu teessu. Nabi Muhammad asxaa isaan beekaniin ergamnaan itti amanuu didan. Maaliif Arabarraa ta'e? Maaliif Yahuda irraa tayuu oole'eef? Duuba Rabbiin warra beeka'aa kafare sanitti dallanuu nu beeysisee akki je'e: ولولا كلمة سبقت من ربك, odoo jechi firdiin Rabbii keetii kan warra kafare kanarraan azaaba booda'aansa إلى أجل مسمى, hanga guyyaa qiyaama'atti je'ee muree dabarse jiraatuu baatte, لقضي بينهم, silaa warri kafare sun addunyaa irratti, addunyaa tanarratti azabama yookaa qixaaxama. وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم, warri kitaaba Tawraati fi Injiil dhaalchifame, Yahuda'aa fi Nasaaran, kanneen eega warra isaan dura dabreetii dhufan, keessattuu warri isaanirraa zabana Nabi Muhammad jiru, لفي شك منه, kitaaba isaanirraa shakkii qaban. Warruma isaan duraa jala deemanii qabatan malee inni kitaaba Rabbiin buuse jechaa hubantii hin qaban. Waan zamanni dheeran irra dabree afaan kitaabban sun, kitaabban Tawraati fi Injiil bu'een wallaalamee, tarjamaa isaa malee hundeen kitaabban sanii dhabamteef, kan tarjamaa hafte sanuu namni walirraa katabu yookaa barreeysu baballeesse, kan hanga hafetti kabiirotiin isaanii if biraa waa idaate, ammallee irraa waa ir'ifte, sodaa moototaatiif takkaa matummaa yookaa horii barbaadaf. Duuba kun hundinuu warra booda dhufe shakkisiise. Muriib, nama isaan dhamaase. Kan haqa isaa wallaalchise, kan shakkii itti ida'u. Falidhaalik tawxiida ambiyoonni hundi dhufeen kanatti fad'u, nama yaami, barsiisi, wastaqim, qabadhu, irratti goggoge. Hayni kana malee hin jiru. Kamaa umirta, akka itti ajajamtetti karaa Rabbii qabadhu, sodaa dhuga'aa Rabbii kee sodaadhu, ibaadaa haqaa Rabbii kee ibaadi. Walaa tattabic ahwaa'ahum, waan warri Rabbitti kafare jaalatu fedhii isaanii jala deemtee hin dalagin, tawxiidarraa simmaysin. وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب، كتاب ربين haqaan buuse hunda dhugoomse, itti amane ji'i. وأمرت لأعدل بينكم، haqaan dubbii isin jiddu'utti muru'uttin ajajame. الله ربنا وربكم، waaqni Rabbii keenya fi keessani, isaatu nuu fi isinillee uumee guddisa. لنا أعمالنا، nuti dalagaa teenya qabna, khayrii taatuu sharrii taatuu. ولكم أعمالكم، isinis dalagaa teessan qabdan, khayrii taatuu sharrii taatuu. Hundi keenya dalagaa isarraa gaafatama. لا حجة بيننا وبينكم، waldiddaan nuu fi isin jidduu hin jirtu. الله يجمع بيننا، Rabbiin guyyaa qiyaama'aa walitti nu qaba, nu jidduutti dubbii laalu'u jecha. وإليه المصير، wanni hundi gara Rabbiiti deebiti, namuufuu waan inni haqa godhatu kenna, ibidda tayuu jannata tayuu. والذين يحاجون في الله، warri diin keessatti nabii moromu, waan inni je'u qeebaluu didanii, من بعد ما استجيب له، eeguma namni hundi diin isaa qeebalee itti seene, eeguma ragaa diin islaamaa haqa tayu'uu isaanii mul'ate, warri diin islaamaa haqaa miti je'ee falamu, حجتهم داحضة عند ربهم، ragaan isaanii kan isa qabatanii namatti hin falman waan kijibaa kan hin jirre, waan bade kan baqale Rabbii isaanii biratti. وعليهم غضب، jara san dallansuu Rabbiitu isaanitti jira, isaanitti bu'e. ولهم عذاب شديد، isaan aakhiraatti azaaba jabaa qaban. الله الذي أنزل الكتاب بالحق، Rabbiin isa qur'aana haqaan buuse. والميزان، ammallee kan qixxummaa buuse, takkaa kan miizaana wahiin likkeessan buuse. Miizaana buusun itti dalaguu nama qabsiisu, nama barsiisu yookaa yaachisu. وما يدريك، maaltu waytii qiyaaman dhuftu si beeysise? لعل الساعة قريب، dhi'otti dhufuun isiidhaan ni malaa. Wanni aaqila irratti jiru isii sodaatee sinqii guyyaa sanii dalagatu, takkaa galaa fudhatu. يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها. Warri Rabbitti kafare kan guyyaan boruu guyyaan qiyaama'aa ni dhufaa hin dhugoomsine qishna'aaf qiyaaman yoom dhufti je'anii jarjarsiifatan waan qiyaaman hin dhufne seyanii. Walladhiina aamanuu ammoo warri Rabbitti amane kan qiyaamanni dhuftii dhugoomse mushfiquuna minhaa qiyaamaa waan isii keessa dhufu ni sodaatan. Wayaclamuuna annaha alhaq akka qiyaaman haqa taate ni beekan. Alaa inna alladhiina yumaaruuna fi ssaaca dhagaya warri qiyaamaa moromu kan ni dhuftii hin yaanne lafii dalaalin baciid jallina haqarraa fago'oo keessa jiran. Allahu latiifun bicibaadih Rabbiin kan gabroota isaatii rahmata godhu bada'aa fi tola alle'e kan dilii dalagani'iif beelan isaan hin fin'e kan waan gaarii mul'isee waan hamtuu dhoysu. Latiif jechuun kan hamtuu fakkeessee gaarii namaa kennu jechuu. Yarzuqu man yashaa nama fedheef mu'minaa fi kaafirarraa rizqii hira. Wahuwa alqawiy inni jabaa waan fedhe dalagu alcaziiz kan injifatuu malee waa takka isa hin injifanne. Man kaana yuriidu harsa alaakhira nama sawaaba aakhira'aa barbaadu'uuf dalagu kan waan aakhira'aa facaafate nazid lahu fi harsihi sawaaba dalagaa isaa isaaf idaana sawaaba dalagaa takkitti'ii 10 isaa goonee yoo yaanni isaa tole sanirra isaaf dabarsina hanga 700 geenyutti sawaaba dalagaa gaari'ii takkittii salaata soomana ilmaaniif dalaguu nama gargaaruu yoo Rabbii je'ee dalage sawaaba dachaa argata. Hundi dalagaa aakhira'aati. Waman kaana yuriidu harsa addunyaa ammoo namni dalagaa isaatiin sawaaba addunyaa barbaadu nama yaada addunyaa argatu uutin waan dalagu dalagu nu'tihi minhaa sawaaba addunyaarraa waan isaaf qoodame ni kenninaaf. Wamaa lahu fil aakhirati min nasiib inni aakhiraatti qananii jannatarraa qooda hin qabu. Namni tokko yoo addunyaa malee iimaana dide sun kaafira waa takka qananii aakhirarraa qooda hin qabu inni warra ibiddaati. Ammoo yoo Rabbitti amanee haa tayuu addunyaa jala cayuu malee ibaadaa xiqqeesse yookaa ibaadaa godhu nama garsiifatu'uuf dalage inni aakhiraatti qooda guutuu hin qabu ammoo mata'aan hin dhabu. Wanni dalagan hundi niyyaa jala deemti. Namni nyaata nyaatutti ibaadaa Rabbi irratti jabaatuu niyyate dalagaan isaa tun dalagaa aakhiraati je'amti. Yoommoo nyaata isatti dili irratti jabaatuu niyyate takkaa yaade dalagaan isaa tun dalagaa duniyaati je'amti. Wanni biraatis akkasi. Am lahum shurakaa, si ormi kuffaaraa sun shayxaana yookaa jinnii yookaa sanama taabota rabbi godhatanii qabanii, sharacuu lahum min addiin, kan wanni kuffaarri rabbi godhate sun shari'aa badduu heera hamaa diin je'anii isaaniif kaayan, maa lam ya'zan bihi illaah, waan rabbiin ittin ajajin. Wanni sun akka rabbiin hiriyaa qaba jechaa karaa isaanii godhu'uuti, rabbiin ilma qabaa yaadu'uuti. Walawlaa kalimatul fasl, odoo jechi murti'ii kan jazaan yookaa qixaan'i guyyaa qiyaama'aati taya je'ee rabbiin dabarse jiraatuu baate, laqudiya baynahum, silaa kuffaara fi mu'mina jidduu mu'mina jiddu'utti firdiin godhamti, kuffaarri addunyaarratti qixaaxamee. Wa inna alظaalimiina, warri rabbitti kafare, lahum cadaabun aliim, azaaba isaan laalessuutu isaaniif jira. Tara alظaalimiin, guyyaa qiyaama'aa warra kafare ni garta, mushfiqiina, isaanii sodaatu, mimmaa kasabuu, dilii addunyaarratti dalaganiif, wahuwa waaqicun bihim, azaabni yookaa qixaan'i isaanitti bu'aa, bakka itti jalaa bayan hin qaban. والذين آمنوا وعملوا الصالحات، ور الدنيا الرت أمني وان غاري ربين ات أجج دلق، في روضات الجنات، روضة جنتا كيس إرقاري جنتا كيس قبة. لهم ما يشاءون عند ربهم، إسان ربي إساني برا وان فدأن هندك أبا. ذلك هو الفضل الكبير. وان مؤمن ربي براك أبسن كنا قدو هنغنا نمنهمو هندن ديني ربي ملي. ذلك الذي يبشر الله عباده، سن والربين قبروتا إسات قمتشيسو، الذين آمنوا وعملوا الصالحات، ور أمني وانقاري دلقه. قل لا أسألكم عليه أجرا، قرم كفارتين أكجت أن دين اسم برسيس أردت مؤيا يوكا وانا كنا إسنين هنجئوا إلا المودة في القربى، هاتيو ونن إسنر بربادو أنا خيّة جالتو رحمما فرما نافي إسن جدو جرتو جتني نميدو ديسو دير ربيتا قبروتا إستجيسا. كن والنبين كفارة قريش إيتن جئ وان إسان جئ يو نبي ماكية نبي ماكية نديسو باتا يو نجل ديمو ددا رحم ما نافي إسن جدو جرت لا لأ نديسا فايدة أن إسنيك أبا. أمس والنجأمه أنا النبي مؤمنهند أكسم والنجأمه آل النبي بني هاشمي في بني المطلب كان والنجبيس حديث نبي محمد ولما خبجما إسن كيسة تئيسه سن قرآن في آليتية ونن إسن تتأمد آليتية ناجبيسا naa laalaa je'u. Tanaaf jecha aalii nabii jabeeysun jaalatuun dirqama nama hundarratti. ومن يقترف حسنة namni waan gaarii dalage, ibaadaa Rabbii, waan Rabbiin jaalatu sanirraa aalii nabii jaalatu'u, akka Ibnu Abbaas je'e, نزد له فيها حسنا, sawaaba waan gaarii inni dalagee isaaf idaana, 10rraa hanga 70tti, hanga 700tti, yoo niyyaan tolte. إن الله غفور, Rabbiin kan dilii namaaf araaramu, شكور, kan dalagaa xiqqoo namarraa qeebalee galata isi irratti namaaf heddommeeysu. أم يقولون افترى على الله كذبا. Si inumaa kuffaarri wanni je'u, Muhammad qur'aana Rabbiitu je'e, Rabbiitu buuse je'ee waan Rabbiin hin buusin hijiba Rabbirra kaaya je'anii. فإن يشأ الله يختم على قلبك. Duuba Rabbiin odoo fedhe qalbii teeti jabeessee waan isaan siin je'an kanarratti jabeessa, si sabbarsiisa. Rabbiin dhugumaan obsa kenneefi qalbii isaa jabeesse. ويمحو الله الباطل, hijiba isaan je'an ni haqa, hijiba ormi kuffaaraa je'u ni haqa. ويحق الحق, Rabbiin haqa gajjabeessa, بكلماته, qur'aana nabirratti buusee. إنه عليم بذات الصدور. Rabbiin waan namni qomaa qabu hunda, waan gar'atti dhoyfatan hunda beeka. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده. Rabbiin kan tawbaa gabroota isarraa qeebalu, kan nama gara isaa deebi'e dhiyeeysu. ويعفو عن السيئات, kan dilii yookaa cubbuu irraa deebi'an dhiifama namaaf godhu. ويعلم ما تفعلون. Rabbiin waan gabroonni isaa dalagu yookaa waan isin dalaydan mara beeka. ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Waaqni yookaa Rabbiin waan warri amanee waan gaarii dalage isa kadhatu mara dhagayee fi isaanii kennee, ويزيدهم من فضله, waan isaan hin kadhatin ida'ee arjummaa isaatin isaanii kenna, takkitti 10 yookaa sanii ol godhee. والكافرون لهم عذاب شديد. Warra Rabbi moromeef, Rabbitti kafareef, azaaba jaba'aatu jira. Darsiin 345soodhaa hangana. Darsii 346so'oo isiin suura. ولو بسط الله الرزق لعباده, odoo Rabbiin nama hundaaf rizqii bal'ise, لبغوا في الأرض, silaa hundi isaanii jallataniiti, jallateeti dachii balleeysa. ولكن ينزل بقدر ما يشاء. Haa tayuu Rabbiin rizqii gabrootaa akka maluun isaanii buusa yookaa qooda. Hadiisa keessatti wanni nabirraa odeeffame, Rabbiin akki je'e: "Gabroota kiyyarraa nama durummaa malee hiyyummaan isaan tolle, kan yoo hiyyoome takkaa yoo hiyyoomsine hiyyummaan diin isaa duraa balleessitu, ammallee gabrootan kiyyarraa nama Hiyyummaa malee durummaan isaan tolle kan yoo isa duroomsine durummaan diin isaa duraa balleessituutu jira je'e. Tana beekaa Rabbiin namuufuu rizqii akka isaan malutti kenna. Innahu bicibaadihi khabiirun basiir. Rabbiin gabrootan isaa ni beekaa, ni argaa. وهو الذي ينزل الغيث. Rabbiin kan rooba sami'ii buusu yookaa roobsu, من بعد ما قنطوا, eega warri rooba dhabe nuun roobu je'anii garaa muratanii. وينشر رحمته. Rabbiin barakaa roobaa ni bal'isa, bal'iseeti bakka hunda waliin gaye. وهو الولي, Rabbiin kan mu'minaaf tolu, الحميد, kan akka maratti faarfamu, keessattuu mu'mina biratti. ومن آياته خلق السماوات والأرض. Ragaa tokkummaa Rabbiiti fi dandeeytii isarraa sami'ii fi dachii uumu'u akka ajaa'ibaa kan laallee garru kanatti. وما بث فيهما, ammas aayata yookaa ragaa iimaanarraa waan inni uumee sami'ii fi dachii keessa facaase, من دابة, waan lafarra yaa'urraa, namaa fi waan birarraa. وهو على جمعهم إذا يشاء قدير. Rabbiin waan uume san hunda qabri'ii kaasee hoggaa fedhe walitti qabuu dandaya. Sun guyyaa qiyaama'aati. وما أصابكم من مصيبة. Yaa warra Rabbitti amane, wanni bala'arraa addunyaa tanarratti isin tuqu hundi, فبما كسبت أيديكم, sababaa dilii isin harka keessaniin dalaydaniifi cubbuu teessan isinirraa dhiqu'uufi balaan yookaa rakkoon isinitti buuti. ويعفو عن كثير. Rabbiin dilii isin dalaydan hedduu isiniif dhiisa, kan addunyaa irratti ammallee aakhiraatti isin hin qixaan'e. Diliin yookaa cubbuun gosa lama: takka tan balaan addunyaa irratti nama tuyxu, odoo qoreen nama waraanullee taatee namarraa hayxee irraa nama qulqulleessitu, kan gaafin dilii sanii aakhiraatti lammada namatti hin deebine, waan Rabbiin yakka namatti hin lammeeysineef jecha. Diliin takka tan Rabbiin akkanumatti namaa dhiisu, kan addunyaa irratti bala'aan nama hin tuyne takkaa hin qixaan'e, tan aakhiraatti ibiddaan nama hin qixaan'e. Dilii Rabbiin akkanumatti namaa dhiisutu taanirra akkaan hedduudha. Balaan dilii namarraa dhiquun yoo namni balaan itti buute dilii qabaate. Ammoo yoo nama dilii hin qabne ta'e, kan akka Nabiyyi Iifaa balaan isatti buutu, darajaa isaati aakhiraatti ol fuutif. Joollenis akkasi, takkaa balaan joolleetti buutu dilii haadhaa abba'arraa dhiqu'uufi haa tayuu, sun darajaa isaanii ol fuudhuu je'ama. وما أنتم بمعجزين في الأرض. Ammoo isin yaa warra Rabbitti kafare dheeysitanii Rabbiin dadhabsiiftanii qixaaxa waaqaa jalaa hin baatan dachii tanarraa bakka itti jalaa baatan hin qabdan. Wamaa lakum min duunillaahi min waliy, akkasuma Rabbii achitti waliyyii nama isinii tolu hin qabdan, walaa nasiir, nama isinii dirmatee takka birmatee azaaba yookaa qixaaxa Rabbii isinirraa dhoowwu hin argattan. ومن آياته رجا توحيد ربيت في أجائب قدراء سرا الجوار في البحر سفينة بحر كيس أولي قدمت يوكا أعبت كالأعلام gurguddoo akka gaaraa tan bishaan bahar baqaysitee ba'aa ulfaattu'uun deemtu, tan sanuu qilleensan deemtu, tan qilleensuma tokkoon tuun achi deemtee tuun as deemtu. In yasha'a yuskini riiha, Rabbiin yoo fedhe qilleensa safiinan deemtun san dhaabee safiinan waan deemtun dhabdee, fayadlalna rawaakida calaa dhahrihi, duuba tan bakka takka bahara keessa dhaabbattu tan hin deemne taati. Inna fi dhaalika la aayaat, waan dubbanne keessa gorsaatu jira, likulli sabbaar, nama bala'arratti akkaan sabbaruuf takkaa obsuuf, shakuur, nama waan Rabbiin isaaf kenne irratti akkaan galata isaaf galchuuf. Aw yuubiquhunna, takkaa qilleensa hamaa safiina'atti gallakkisee gara galchee waan isi irra jiruu wajji baharri liqimsa. Bimaa kasabuu, sababaa warri safiinaa takka doonii san qabu dilii dalageef isaan qixaaxee. ويعفو عن كثير، Rabbiin dilii hedduu namaaf dhiisa, safiinaa hedduu bahara hin nyaachisu, hin liqimsiisu, warra isii qabu hin qixaaxu dilii sanii je'ee. ويعلم الذين يجادلون في آياتنا، wanni safiinaa garii warra isii qabu kan dilaaye balleessef isaan qixaaxu'uufi, wanni safiinaa garii nagaya baaseef kan warri isii qabu isatti balleessee jiru akka warri aayata Rabbii moromu hoggaa bahara wal akkaa jiran beeku'uufi, akka maa lahum min maxiis, bakka azaaba Rabbii itti dheeysan hin qabne beekaniif. Kan saniif jecha yaa Rabbi nu baasi je'anii isuma qofa yaammatan. Famaa uutiitum min shay, isin yaa ilmaan namaa wanni isin addunyaa tanarratti argattan yookaa kennamtan addunyaarraa, famataa'u lxayaati addunyaa, waanuma addunyaa tana keessatti itti qanani'an kan dafee dhabamu. Wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqaa, sawaaba dalagaa gaari'ii kan Rabbiin aakhiraatti namaa kennuutu irra caala, qananii Rabbiin aakhiraatti namaa kennuutu qananii addunyaarra caala. للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون، warra Rabbitti amanee isumatti irkateef. والذين يجتنبون كبائر الإثم، warra dilii gurguddo irraa fagaatu sun waan akka Nama hamatu'uu, nama walitti diru'uuti. Walfawaaxisha, ammallee warra dilii fokkattuu akka zina'aa yookaa gumnumma'aa fa'arraa fagaatu. وإذا ما غضبوا هم يغفرون. Isaan yoo namni isaan aarsee dallanan dhiifama namaa godhan, ni araaraman, irra namaa dabran. والذين استجابوا لربهم, isaan warra yaaminsa Rabbii isaanii dhagayanii Rabbitti amananii isa gabbaran. وأقاموا الصلاة, kanneen salaata salaatan. وأمرهم شورى بينهم, kanneen dubbiin isaanii wal mari'iin taatu. Nabi Muhammad, nageenyi isaanirratti haa jiraatu, waan lolaafaa keessatti asaabaa isaatiin mariyata, qalbii isaanii tolchu'uuf ammallee nu barsiisu'uu jecha. Odoo Rabbiin namaan mariyatu irraa isa duroomsee jiru, wal mariyatuun waan jabdu. Tanaaf Nabi Muhammad akki je'e: gaafa yookaan zamana matootin teessan warra gaggaarii collee tayan, dureeyyin teessan arjaa taate, dubbiin teessan mari'iin taate, dudda dachi irra jiraatu uutu irra isiniif caala. Ammoo yoo matootin teessan warra isin jibbitan, warra haqan beeyne tayan, dureeyyin teessan doyna taate, dubbiin teessan harka dhiiratii baatee harka dhala'atti galte, garaa dachi'iitu isiniif irra caala je'an. Ammas Nabi Muhammad akki je'e: namni namaa mariyate abaduma hin hoongayu je'an. Namni mariyataniin nama hayyuu waan san keessa isi'ii beekomsa qabu tayu, waan dhuga'aa malee himuu dhabu. ومما رزقناهم ينفقون. Warri sawaaba Rabbi biraa qabu warra waan nuti isaanii kennine Rabbii je'anii kennatan. والذين إذا أصابهم البغي, isaan warra hoggaa roorron isaan tuyxe, هم ينتصرون, nama isaan miidherraa biiluu yookaa gadoo bayan, kanneen roorroo ifirraa deebisan, kan hanga inni itti roorriserra dabarsanii itti hin roorrifne. Nama jecha tokkoon isaan arrabse jechuma saniin arrabsan. وجزاء سيئة سيئة مثلها, jazaan yookaa yakkitti balleessaa takkaa takkittuma akka isi'iiti. Akkana jechuun kan hamtuu takkittii takkittii akka isi'iitin deebisan jechu. فمن عفا, haa tayuu namni nama isa miidhe miidhuu dhiisee dhiifama godheefi, وأصلح, nama isa miidhe sanitti gara'aan fayye, فأجره على الله, Rabbiin sawaaba guddaa isaa kennuu hin oolu, galanni isaa Rabbirra jira. إنه لا يحب الظالمين. Rabbiin nama roorro'oon nama eegalu jalqabu hin jaalatu, ni qixaaxa jechu. ولمن انتصر بعد ظلمه, namni nama isa miidherraa biiluu yookaa haluu baye eega inni isatti roorrise yookaa miidhe lubbuma isaatin. nama isa miidhe san miidhe fa'ulaa'ika maa calayhim min sabiil jarri nama isa miidhe miidhe sun maa nama isin miidhe miitan jecha'aaf hin qabaman sharxii haqa isarra ida'uu dhabu'uutin ammallee sharxii mangistii sodaatuu dhabu'uutin ammallee sharxii hayni isaa isaaf ragga'uutin shaahidaan yookaa eehamaan. إنما السبيل على الذين يظلمون الناس qabamiinsi takkaa yakkamuun nama biraatii miti warra akkanumaan ka'ee nama miidhurra jira. ويبغون في الأرض بغير الحق kan haqaan mal'etti lafa balleessu'uuf deeman takkaa fedhan shiftaafaa tayanii dilii dalaganii. أولئك لهم عذاب أليم jara akkasiisaniif ibidda isaan laalessuutu jira. ولمن صبر namni miidhame kan biiluu bayuu dhiisee obse وغفر kan nama isa miidheef dhiifama godhe إن ذلك obsu'uu fi balleessa arra namaaf dabruun sun lamin cazmi al'umuur waan akkaan barbaadamu yoo biiluu bayuu dhiisun kan namicha namatti roorrisu san jaynoomsitee roorroo itti fufu'utti kaaftu taate ifirraa dhoowwu'uutu irra barbaadama. ومن يضلل الله nama rabbiin jallise فما له من ولي من بعده nama isaa tolee isa qajeelchu rabbii achitti eega rabbiin jallisee hin argatu. وترى الظالمين لما رأوا العذاب orma kuffaaraa guyyaa qiyaama'aa hoggaa isaan azaaba ijaan argan ni garta. يقولون هل إلى مرد من سبيل isaanii yaa dhiiroo addunyaatti deebi'uudhaaf karaa qabnaa akka amannee ibidda kana jalaa baanu isaanii je'u garta. وتراهم يعرضون عليها ammas isaanii ibiddarra fidaman garta. خاشعين من الذل isaanii xiqqaatee sodaatu. ينظرون kan ibidda laalan من طرف خفي ija soda'aatin dhoysa'aan ibidda laalan. وقال الذين آمنوا warri rabbitti amane akki je'e addunyaa irratti takkaa aakhiraatti akki je'e إن الخاسرين warri khasaaraa hoongan qabne khasaarame الذين خسروا أنفسهم isaan lubbuu isaanii hoongessan وأهليهم يوم القيامة warra warra isaanillee dhabe warra isaanii kan odoo silaa amananii jannata keessaa argatan dhaban kan akka beera jannataa joollee jannataa tan rabbiin warra isatti amaneen gammachiisu'uuf uume. Duuba kuffaarri lubbuu isaa ibidda zalaalami'ii seensisu'uun warra jannata keessatti odoo amanee argatu dhabu'uun hoonga'e je'an. ألا إن الظالمين في عذاب مقيم dhagaya warri rabbitti kafare azaaba zalaalami'ii keessa taa'a. وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله ormi kuffaaraa nama isaanii tolee isaanii dirmatee rabbii achitti Azaaba Rabbii isaanirraa deebisu kan argatan hin taane. Waman yudlilillaah, namni Rabbiin jallise, famaa lahu min sabiil, karaa addunyaa irratti haqatti isa geessu hin qabu, ammallee karaa aakhiraatti jannatatti isa geessu hin qabu. Istajiibuu lirabbikum, yaa gabroota Rabbii, Rabbii keessan dhagaya, karaa inni itti isin yaamu qabadhaa, Rabbii keessanitti amanaa, isa ibaadaa gabbaraa. من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله, odoo guyyaan qiyaama'aa hin dhufne, kan hoggaa Rabbiin guyyaa qiyaama'aa san fide namni guyyaa san deebisu hin jirre. ما لكم من ملجأ يومئذ, kan azaaba guyyaa sanirraa bakki itti dheeysitan isiniif hin jirre. وما لكم من نكير, gaafas waan addunyaa irratti dalaydan diduu hin qabdan, waan dalagaan teessan katabamtee jirtuuf. Takka ma'naan isaa nama isinii dirmatu hin qabdan jechuu. Guyyaan qiyaama'aa jaba'aa odoo inni hin dhufne karaa Rabbii qabadhaa, yaaminsa Rabbii dhagaya'a. فإن أعرضوا, duuba yaaminsa Rabbirraa yoo garagalanii kafaran hin yaaddawin. فما أرسلناك عليهم حفيظا, nuti dalagaa isaanii eegii akka ati feetu takka barbaachisu godhu'uuf sin ergine. Ati iimaanatti isaan yaamuu malee iimaana qalbii isaanii keessatti uumuu hin dandeessu, sun dalagaa Rabbiiti. إن عليك إلا البلاغ, ati wanni sirra jiru waan biraatii miti, diin Islaamaa isaanitti geessu. Yoo qeebalan tolte, yoo didan ati dalagaa teetin dhaabbattee hin yaaddawin. وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة, nuti hoggaa qananii teenya takka fayya'aa durumma'aa faa nama tokko dhandhamsiifne, فرح بها, ni gammadaan, isi'iin if guddisa. وإن تصبهم سيئة, ammoo yoo wanni hamtuun yookaa balaan isa tuyxe, بما قدمت أيديهم, sababaa cubbuu isaan harka isaanitiin dalaganiif, sababaa dilii isaanirraa argamteetif, فإن الإنسان كفور, namni sun Rabbi moroma, ni'maa Rabbiin isaa kennuu ture, qananii isaati moroma. Kennaan Rabbii arjummaa isaatini, balaan balleessaa gabrichaatinii hin beeku. Wanni namarratti jiru, yoo Rabbiin qananii isaa kenne Rabbiif galata galchee waan Rabbiin fedhuun dalagu'u, yoo balaan isa tuyxe obsee Rabbiif galata galchuu, dilii isarraa dhiqu'uutu kajeelama. لله ملك السماوات والأرض, qabeenyi dachi'ii sami'ii kan Rabbiiti, waan fedhe isaan lamaan keessatti dalaga. يخلق ما يشاء, Rabbiin waan fedhe akka fedhetti uuma. يهب لمن يشاء إناثا, Rabbiin nama fedheef dubra qofa kenna akka Nabi Luuxi fi Nabi Shucaybii dubra qofa kennetti. ويهب لمن يشاء الذكور ammallee abbaa fedheef dhiira qofa kenna akka Nabi Ibraahiimi dhiira qofa kenne. Isaan afuri: Ismaaciil, Ishaaq, Mudaayin, Madyan. أو يزوجهم ذكرانا وإناثا takkaa nama fedheef dhiiraa dhalaa kenna akka Nabi Muhammadiif dhiira sadii: Qaasim, Abdullah, Ibraahim. Dubra afur kenne. Isaan Zaynab, Ruqayyaa, Ummu Kulsuum, Faaximaadha. Rabbiin isaanirraa haa jaalatu. ويجعل من يشاء عقيما Rabbiin nama fedhe masheena godha kan hin dhalle yoo dhalaa taate, kan isaaf hin dhalanne yoo dhiira ta'e, akka Nabi Iisa'aa fi Nabi Yahya'aa. إنه عليم Rabbiin kan waan uumu hunda beeku, قدير kan waan fedhe hunda dandayu. وما كان لبشر أن يكلمه الله namni tokkolleen kan Rabbiin isa dubbisu hin taane إلا وحيا yoo karaa waarida'aatin takka qalbii isatti waa himu'uutin taate malee, أو من وراء حجاب takka dawoo duuban taate malee. Kan namni inni dubbisu dawoo duuban dhagayu akka Nabi Muusan dubbii Rabbii dhagaye kan isan argin. أو يرسل رسولا فيوحي takkaa yoo malaayikaa nama tokkotti ergee malaayikichi sun nama itti ergame san dubbise malee. بإذنه ما يشاء iznii Rabbiitin waan Rabbiin dubbisi je'een kan akka Jibriil, Israafiil, malaayikaa gaaraa. إنه علي Rabbiin waan isaan hin malle waan uume fakkaatu irraa ol ta'e, حكيم kan waan hunda xikma'aan dalagu. وكذلك أوحينا akka warra si duraa manaaman takkaa dawoo duuban takkaa malaayikaa itti erginee dubbifnetti yookaa barsiifnetti أوحينا إليك روحا ruuxii sitti erginee si barsiifne. Ruuxin Qur'aana. من أمرنا garii amrii teenyarraa Qur'aana si barsiifne. Qur'aanni garii waan Rabbiin Nabi Muhammad barsiiseti. Wanni Qur'aanan ruuxii je'eef isaatu waan qalbiin isaan jiraattu jecha'aafi. ما كنت تدري ati yaa ergamaa kiyya Muhammad odoo nuti sin barsiisin beekuu hin turre ما الكتاب waan Qur'aanni ta'e, ولا الإيمان ammallee waan shari'aan Islaamaa taate beekuu hin turre akkaataa salaataa fa'a. ولكن جعلناه haa tayuu Qur'aana yookaa ruuxii goonee jirra نورا نهدي به من نشاء من عبادنا ifaa nama feeneen gabrootan keenyarraa karaa haqaa qajeelchinu, qajeelloo qalbii nama feenee keessatti uumne. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. يا إرجماخي يا محمد آتي وأن نتسرت بوفنن نكأجلشتا كرا إسلامت نميامتا وأن نتسين جن أمة تجيستا خرا دريرا دبين سنكبن كان جنة نمجيس. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. خرا ربي والنسمئي في دتشي كيس جيرو كان إساتاته أوما في أبين في قبر مآن هندي كان إساتي كرا واقع أكنتي نما يامتا دوبة كان نما فيني أجلو أنمسيفنو نهي أتي نيامتا نتي نكأجلتنا. ألا إلى الله تصير الأمور. تجايا وان هند واقعت أومي وان إني أومي هندي جرى ربيتي جرى واقعت ديبتي وان تكلين تربي الرا لبئيتك كدروم تهنجرت. درسين dhaggeeffatoota takkaa dubbiftoota kabajamoota. Wannin rabbii isa katabuu yookaa barreessuu naa laaffisee takkaa na qunnamsiisee naa laaffisseerraa kajeelu kitaaba kanaan ummata afaan kanaan dubbatu fayyadu kan qaraatii dandayu qara'ee kan hin dandeenye yookaa hin dhaqqabne shariixa yookaa teepha isaa dhaggeeffatee duuba galanni yookaa faaruun duraa boodattillee kan rabbiiti. Rahmataa fi nageenyi isaa gabricha isaa nabi Muhammadii fi aalii isaati fi asaabaa nabiiti fi warra karaa gaari'iin isaan jala deeme hundaafi wannin waaqni isin qunnamsiisuu kajeelu qaraatii yookaa dubbisuu gaarii dhaggeeffatuu mi'ooytuu barmoota cimaa bu'aa guutuu duuba waan kitaaba kana qaraataniif takkaa dhaggeeffattaniif fayyaa dayaa waan feetan mara toltuu addunyaa aakhira irraa rabbii keenyarraa argadhaa. Sheekh Muhammad Rashaad Kabiir Abdullee Kabiir Muummayyaa Umar Jaarraa Jilo'oo Carcar Laga Arbaa. عفى الله عنه وعن والديه وعن كل من أحسن إليه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Afaan Oromoo wannin sidhaa madhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu.